Daawattoota keenya guyyaa har'aa sagantaa nu waamaraa istiidiyoodhaan alatti handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinnee hoteela Skylight Itoophiyaa keessatti kan argamu gootichi aartii Oromoo qabsaa'aan mirga dhala namaa muuziqaa Oromoo sadarkaa addunyaatti kan beeksisaatiin ture aartist Haacaaluu Hundeessaa erga lubbuudhaan darbee yaadannoo waggaa sadaffaasa akkasumas immoo badhaasa maqaasaatiin hundaa'ee ogeeyyii damee aartii keessatti argaman jajjabeessuudhaaf hojjechaa kan jiru faawundeeshinii aartist Haacaaluu Hundeessaatiin awaardii Haacaaluu Hundeessaa marsaa lammaffaarratti argamneeti kan jiru. Guyyaa har'aa ogeeyyiin hojiiwwan adda addaa hojjetanii hawaasa biraan gahan beekamtiin ni kennama. Namoota aartii keessatti immoo aarsaa guddaa kafalaatiif turaniifis beekamtiin ni kennama badhaasa umrii guutuu jedhamuudhaan. Kana hunda eenyutu injifataa? Damee torbaan aartistootaaf badhaasni kun kan qophaa'ee jiru. Inni jalqabaa weellistuu cimtuu bara kanaa kan jiru. Kaataagorii addaa yookiin immoo damee addaa bara kanaa ta'ee dhufee jira. Aartistii cimaa bara kanaa albama akkasumas viidiyoogiraafii, siniimaatoogiraafii, weellee aadaatis bara kana bifa adda ta'een keessatti hammataniitu kan isaan jirani. Akkasumas immoo namoonni yoogaa filippii hojjetan eenyutu isaan bira kan jira kan jedhus keeroogiraafarootas of keessatti hammatee jira. Waldorgommii cimaa ho'aadha kan gaggeessaatiin turani. Waldorgommii kanaan alatti garuu maqaa Haacaaluu Hundeessaatiin awaardii qophaa'ee irratti dorgomuun aartistootaaf waan guddaa akka ta'e kan isaan dubbatanii itti siqnee immoo miira isaanii kan qooddannu ta'a. Bashannana gaarii yeroo gaarii isiniif. Nama siinematograafarii footograafariidha. Tiimiin keenya Tiim Biraazarsii jedhama. Uffataas naannoo Shawaadha. Uffati gootii uffatudha. Gootaaf sima badhaasa Haacaaluu marsaa sadaffaa hirmaachuu dhufne. Haacaaluun nuuf goota keenyadha. So uffata gootaa isaaf waan maluu fi akka isti uffannee dhufne jechuudha. Yeroo hunda yeroo sagantaan uummata Oromootiin wal qabatu jiraatu bifa adda ta'een qophooftanii argamtu. Iccitiinsaa maalidha? Nuti Tiim Biraazarsii jedhamna. Akkasumatti yeroo hunda faaya Oromoo uffachuu, waan Oromoo calaqqisiisu uffachuu, waan aadaa fakkaatu dubbachuu, mul'achuu, ittiin dubbachuu barbaadu. Kanaaf hidhachuu. Badhaasa Haacaaluu bara kana akkamitti ilaaltame? Marsaa lammaffaadhaaf gaggeeffamaa jira. Egaa akka haala bareedaadhaan ilaalaa jirra. Yeroo lammaffaadhaaf kabajaa jirra. Goota kana haala kanaan uffata aadaa Shawaa kanaan bareennee faayyoomne yaadannoo isaa akkanatti fufnee jirra jechuudha. Sabarriin gaddaarraa xinnoo wanti murtaa'e tashaashaalee jira. Isaan immoo itti deemee ilaaluuf hin jira. Marga naa ol galuu koodha. Waan bareedaa taa'ee abdiin qaba. Akkuma addunyaatti beekamaadha. Oskaar irratti ammaa namoonni baay'een uffata babbareedaa uffatanii deemuudhaan kan isaan yeroo baay'ee ilaalamu. Eeguu deemnu akkasittiin uffannee faayamnee bareennee deemna. Numatu guddisuu danda'a negatii yaadnuu fi ifantee akkasirratti immoo akkasitti dhufannee dhufuun keenya gaariidha yaada. Badhaasa Haacaaluu Hundeessaa marsaa lammaffaatiif magaalaa Finfinnee hoteela Skylight Itoophiyaatti gaggeeffamaa jiru. Gareen Biraazars bifa kana fakkaatuun aadaa duudhaa Oromoo bifa agarsiisuun gootummaa jagnummaa Haacaaluun gaafa Adawaan kabajamu Finfinnee keessatti labsaatiin ture dhaloonni si harkaa fuunee jirra leegaasii kee itti fufsiisnaa jirra jechuudhaan isa fakkaatanii bifa kanaan bareedanii garee argaman wajjiniin turtii kanan taasise ammasitti fufnaa turtii gaarii siiniif haa ta'u nu faana turaa. Tizzibti Bandaalk. Ikoon danaa Bataak. Ikoon danaa Qoyyaachuun. Ikoon Tagaraayyoon. Dasu bilooyyaan silaageenya koo. Neem dasu bilooyyaan nuti. Zandro Arif mannaqaqaata alla. Asxaatafinnatu safaa bulaa laayyoo majammariyaa siluun majammariyaa nagar intin allo. Iheenyaawu gin kawullum ndaayyeechu Oromo bichaa irra lamzee allo. Kawullum Itoophiyaawi beereberesaboochi itisaatufubbatan mnaalbaatim leeloochum tashallaamiyoochi koromo wucci dammo baqanabbirin bamuuziqaa uzarfe yallu sawochim. በሸልማቱ ላይ ስለሚሳተፉ ብዙዎችን ያካተተ ነው ያሳተፈ ነው በረን ከከኡምሰ ጋር ይቱጅራ ኦጌይ አርቲ ሄዱ ካንርማቺሰ ኦጌይ ሙዚቃ ኢትዮጵያ ከሰጅራን ቅንዴሲቶት ሰባፊ ሰብለሞተ ብሮስ ካንርማቺሰ ሐጫሉን ዌሊሳ ቆፋሚቲ ነመ ማይክሮፎኒ ቀበቴ ቀዌ ዱረዳበቴ ሮሮ ኡመተ ኢሳራቲጌ ሞርማ ቱሬዳ አከ ዌሊሳቲሞ ደሜ ሙዚቃ አመያ ኦሮሞ ከሰት ወለሎዳን የደሎዳን sirboota isaatiin ogeessa guddaa indaastirii muuziqaa Itoophiyaati. Lubbuun isaa nagaan haa boqottu. Biyyi tokko waan ittiin boonti yookiin waan eeggattu qabdi. Warra Eeshiyaa yoo argite biyyoota baay'een peetirooliyeemii qabdi. Ameerikaan doolaara qabdi. Oromoon ammoo Oromummaa qaba. Oromummaa waan guddaadha. Namni kamuu Oromoo ta'uu hin danda'a. Dhiigaanis ta'eeti guddifachaan.
oromummaan ammoo namummaadha. Haacaaluun ammoo oromoo qofaa miti oromummaadha. Kanaafuu waan guddaadha. Oromoon ammoo haala kanaan foundeeshinii isaa awaardii isaa hundeessee oromummaa ofii tiksee jechuun biyya akka Itoophiyaatti illee akka East Afrikaatti illee oromummaan petrooliyeemii keenya yookiin ammoo doolaara keenya namoota akka Haacaaluu kana ammoo akka Alii Birraa dipaartimentii biraallee warroota keessa jira qabsoota adda addaa oromummaadha isaan nuuf namni uummataaf jiraate namni dhugaadhaaf dhaabbate erga boqatee boodallee akka uummata taa'ee jiru kanarraan hubanna. Kun waan guddaadha nuuf. Awaardiin kun hamilee gurguddaa godha. Hamilee gurguddaa keessatti uuma faawundeeshinii akkana oromummaa jiraachisa. Sagantaa maraatti kan daawwachaa jirtan iskaayilaayit Itoophiyaa irraa daawwattoota keenya Haacaaluu Awaard Marsaa Lammaffaa irratti kan argamnu artiist Yoomiyyuu Saamsoon yookiin immoo Yoomii na biratti argamaa kan waanaa dhufu Yoomiyyee. Ayyee bagana gaannee gidan fiilingii lamaatu natti dhaga'ama. Awaardii fi maqaa isaa waamsisuudhaaf har'aas itti wal arginee awaardii maqaa isaatiif waan gooneef baay'ee gammadeera. Garuu isa waan dhabneef ammoo baay'ee hin gaddeera. Garuu humna muuziqaa qabu, paaworii muuziqaa qabu artii biyya keenya keessatti nama agarsiisedha. Saniif ammoo piraawud goona isarra. So waan baay'ee baranna, baay'ee gammadeera. Haacee muuziqaa isaa dhagahaa guddanne. So baay'ee jaalanna, baay'ee kabajna. So artistii leejenda ta'edha. Maqaan isaa maqaa isa ilaallee gara artii kanatti dhufne. So maqaa isaatiin ammoo awaardii kana waan qopheessaniif isaanillee galateeffachuun barbaada. Daawwattoota keenyaa wal bari. Saamii Tasfaan jedhama. Baay'ee sirraa bareedeera. Galatoon. Oromoon yeroo hundaa bareedaa dabala. Eenyuun ilaalee akkeen eenyuun isu wallaalaan jira hundumtu babbareedee dhufe. Wanta kanaa ammoo tootti fufiinsa qabaate dhugaadha baay'ee namatti tola. Marsaa jalqabaatti irratti hin argamneen ture dhimmuma dhuunfaadhaan. Isaan maarratti galuu argamuu kootiif yaan akka seenaatti wantan barreeffadhu keessaa tokko jedhee yaada. Kanarraa an har'a uffadhee dhufuun koo borimmoo namni gara biraas namni aadaan uffanne ilaalee isa egeree irratti uffatee akka dhufuuf daandiin saaqa. Hundi keenya immoo akkuma beekamu sooshaal miidiyaa irratti dhageettii adda addaa qabna. Dhageettii keenya kanaan immoo fayyadamne Oromiyaa biyya keessatti qofa itoo hin taane addunyaa maratti beeksisuudhaaf daandii nuuba. Kan namoota jaalattuuf sirbitu kana ceetti ni yaadattu. Halkan guyyaa ijarraa nan baddu ciisee ka'us waanuma kee ni yaada takkiitti too kan dur dabarsine odoo keenya yaada dheetani gadda eessa jirtaa maaloo kottu. Kun baay'een jaalladha sirba kana. Bara kanammoo hundasaa caalaa wanni baay'ee nama gammachiisu bifa ho'aa ta'een, bifa bareeda ta'een, bifa tasgabbii qabuun, bifa milkaa'ina qabuun kabajaa jiraachuusaa hedduu gammannee jirra. Bifa gaariidhaan ilaalaa jira. Baranna baay'ee bareeda jenna. Haacaaluun weellisaa qofa otoo hin taane hayyuudha beeku. Baay'ee hayyuu jabaadha. Baay'ee sarara nama waa baay'ee barachuu danda'anidha. Kuusaa jechootaa, kuusaa barnootaa jechuu dandeechani. Haacaaluu bifti ittiin laallamu akka ogummaa isaatiin akka salphaatti nama laallamu miti. Egaa Haacaaluu irraa waan guddaa tokko barree jiranii. Waan hin dagatamne yoomillee namni carraa qabuu fi yeroo qabutti waan gaarii hojjetee akka darbuu danda'u. Haacaaluun immoo dhalli namaa waan gaarii gaafa hojjete waan baay'een akkatti baay'atu beekamaadha. Goonni immoo murii dheeraa hin qabu seenaa dheeraa qaba. Egaa Haacaaluu akkata kana yaadanna jechuudha miti baay'eesaa. Hedduusaa gammannee jirra. Maqaa Haacaaluutiin sagantaan akkasii qophaa'ee yeroo hunda waggaa waggaadhaan Haacaaluu yaadatamuun isaa waan guddaadha. Dhaloonni dhufu kanaa ol cimee Haacaaluu irraa waa barachuu qaba jenna. Ogeessota aartii Oromoo keessatti hojii gurguddaa hojjechaa jiran keessa hanga weelluu yeroo dhiyoo kana ba'e kan weellisaa Galaanaa Gaaromsaa albamii Haacaaluu Hundeessaa keessattis weellistoota kanneen isin boosisaa turan Jamaree Faa dabalatee duuba kan jiru Qindeessaa antan wajjiniin kan argamu Abuuz Istiidiyoo afaan xiqqoo waan isa rakkisuuf afaan Amaariffaatiin waliin turtii taasisa. Anti inkwaan tagaanya. Bexaamu dubaabu dasi ilaal moqe ala dasi ilaal moqe. ይህ አጨን አዋርድ በአዋርድ ብቻ ሌቭል ማየት ይከብዳል፣ ከፍ ያለ ነው። ምክንያቱም አንደኛ አጬ በጥበቡ በኖርነትም አላማ በሁሉ ነገር ቀዳሚና ከፍ ያለ አርቲስት ስለሆነ ሰገንታን ባየሆ አፌ ለመትቶሉዳ
awardi na caalu sadarka awardi qofatti kan ilaalamu miti isa olitti hacaalun ogumma kayyo saatin waan hedduudhaan nama sadarka jalqabarra jiruudha legasi isa itti fufsiisoon cinaatti sadarka guddaa kanatti qophaa'uun isa artiidhaaf waan guddaa gumaacha gazete sa nasanna to jini narga madaw to takenya nu fana tura nasi baga naga nuft raga naga negdan atimo gazete sito ta artista caalu hundesa yero to korras yero lam hawasa bret e sa turan ke sa tokko turtin ke sa na kamtre ha caalu akami tipsitame a caalu ni namotan jirenya ko kesat turti ko ne kesat jirenya ko kesat namotan indagan namotan mo bagan mo walin ture jero kesa tokko a caalu ni acaalu dhabuun keenya hunda keenya miidhama guddaadha hunduma keenyaaf ana qofamti saba keenyaafis akka biyyaattis nama guddaa nama dhugaa nama onnee qabu nama gootummaa qabu qabne waan dhugaa dubbatuuf in sodaatama miidiyaa irratti isa kallattiidhaan haasofsi sochuu waan salphaan turre garuummoo namammoo dhugaammoo haasofsiisuunis gama tokkoon immoo salphaadha maaliif dhugaasitti hima waan ta'eef dhugaansaas immoo dhugaa dhuunfaasaa yookaan waan faayidaa dhuunfaasaa irratti dhiyeeffatu osoo hin ta'in dhugaa uummata isaa waan ta'eef dhugaa uummata isaa dubbachuudhaaf immoo yoomiyyuu taanaan duubatti hin jedhu turtii sana keessatti jireenya dhuunfaasaa keessatti aarsaan saba isaatiif kaffale kaasnee turre keessattuu mana hidhaa gara waggaa afuriif sanaa olii mana hidhaa keessa ture achi keessatti waan isarra ga'e haasa'aa ture dararaa sana keessatti immoo kan dhuunfaa ta'u malee immoo dararaa uummata isaa keessatti kan inni dubbachaa ture aartiidhaaf gatii guddaa kaffaleera. Artii sadarkaa olaanaatti performaansii isaa sadarkaa olaanaatti kaase keessattuu artii afaan oromoo keessatti dhaloota isaa keessatti immoo nama faajjii ta'ee artii isaa ogummaa isaas kabachiisee ofiis nama kabajamee darbedha caaluun marsaa isa lammaffaa irratti waggaa shaniin booda aanaa dhufu irratti kan wal agarre sana booda innis xiqqoo qaamaanis gabbateera agartee ta'uu ta'e na seensa irratti gaafadheen ture waggaa shaniin booda jijjiirama. Akka dhuunfaatti qabus akka sabaattis immoo jijjiirama keessa dabarre tokko lamaan kaasnee haasofneerra hiyuumarii gaarii qaba caaluun bashannansiisuudhaafis qoosaadhaafis baay'ee dhihoodha qoosaansaa immoo qoosaa olaa sadarkaasaa eeggatedha baay'ee si bashannansiisaa baay'ee kiritikaalii yaadaa caaluun baay'ee immoo akkuma anniisaaf gootummaan beekamu namatti siqee laaleef immoo caaluun nama guutuudha jechuun hin danda'ama. Daqiiqaa muraasa waliin turte si bashannansiisaa meemoorii atiin irraanfannee sammuu kee keessa kaa'ee deema Haacaaluu. Hojiiwwan Haacaaluu leegaasiiwwan Haacaaluutti husiisuu dhaloota ammaatiif artistoota lafaa dhufaniif humna akkamii uumuu danda'a jijjiirama maalii artii keenya keessatti fiduu danda'a? Indastirii artii keessatti sadarkaa addunyaattis kan beekamu namoota maqaa gaarii horatanii badhaasni hin kennama badhaasni artii biyya keenya keessatti akka kanatti hin baramne keessattuummoo artii afaan oromoo keessatti immoo kun maqaa isaatiin. Jalqabumsaa indastirii kanaaf hiikaa guddaa qaba tokkoffaa caaluun ofumti isaa nama badhaasa uummata isaatiif badhaasa ta'edha hojiin inni hojjetee darbees uummata isaatiif kan badhaasa ta'edha maqaa isaatiin immoo badhaasa kanaa moggaasanii badhaasu jechuun aartii sadarkaa inni nutti agarsiisee darbeen dhaloonni sadarkaa sanaan akka aartii irratti performaansii gaarii qabaatan akka onnatan gara indastirii kanatti immoo seenan yoo seenan immoo akkuma isaa uummata isaaniitiif. Artiidhaaf of kennanii jiraachuudhaaf akka komitimentii akka kanaa keessa seenan akka adaraatti itti kennama jechuudha dhalootatti yookaan namoota ogummaa kana keessa. Hunda dandeenyu nu godhee kan asiin nu ga'ee waaqayyoo haadha isaa wajjiniin naa galatoomuun jedha. Jirtu. Jecha Hacaaluu Hundeessaati.
abbootiin haadholiin keessummoonni ummanni biyya keessaa fi biyya alaa hiriyoonni acee biyya keessaa fi biyya alaa qeerroo fi qarree daa'imman dorgomtoonni badhaasa hacee waggaa lammaffaa irratti kaa'imamtan warri injifattan hundi keessan guyyaa har'aa akka walgeenyuuf kan bidiruu fi oodaa nuuf ta'e abbaa warraa koo abbaa ijoollee koo goota jaalalaa amanamaa qulqulluu abbaa dhugaa fakkeessuu fi fakkaachuu hin dandeenyeen goota ija barbadaa Haacaaluu Hundeessaatiin baga guyyaa kana geenye baga nagaan dhuftaniin jedha. Haceen yeroo lubbuun jiru hojii hojjechaa ture itti fufsiisuuf faawundeeshinii Haacaaluu Hundeessaa waggaa har'aa tokko jedhee badhaasa Haacaaluu Hundeessaatiin kan jalqabe yoo ta'u waggaa kana keessatti godina Booranaa uummata sababa hongeetiin rakkateef aanaa mi'oo ganda bokkuu lugumaa fi aanaa dubluqitti dhiyeessii dhugaatii bishaan qulqulluu qarshii miliyoona 28 oliin hojjechiisee eebbisiisuun isaa ni beekama. Akka hojiin kun galmaan gahuuf kan gargaarsa nuuf gootan namoonni biyya keessaa fi biyya alaa hundi keessan maqaa abbaa warraa koo Haacaaluu Hundeessaatiin galatooma jechuun barbaada. Haftee Hacee itti fufsiisuuf faawundeeshinii Haacaaluu Hundeessaa karoora gurguddaa of harkaa qaba. Karoora kana galmaan gahuuf isinis yeroo tokko qofaa 78-55 irratti okkee jechuudhaan guyyaa guyyaan qarshii tokko gumaachuun dirqama lammummaa keessanii akka baatan abdii guddaan isinirraa qaba. Badhaasa Haacaaluu Hundeessaa marsaa lammaffaa qopheessuu keenyaaf gammachuu guddaatu nutti dhaga'ama. Warri dorgommii kana irratti hirmaattan, injifattan, baga gammaddan, baga nagaan dhuftan jechuun barbaada. Warroonni kaayyoon faawundeeshinii Haacaaluu akka galmaan gahu yaaddan, awaardiin Haacaaluu Hundeessaa waggaa lammaffaa akka milkaa'uuf nu gargaartan yaadaan, qabeenyaan, beekumsaan waan hundaan nu cinaa dhaabbattu hundi keessan maqaa Haacaaluu Hundeessaatiin faawundeeshinii Haacaaluu Hundeessaatiin galatoomaa ulfaadha jechuun barbaada. Gooticha aartii Oromoo qabsaa mirga dhala namaa kan ta'e weellisaa aartist Haacaaluu Hundeessaatiin mogga'ee marsaa lammaffaadhaaf ogeeyyii aartii keessatti argaman jajjabeessuudhaan akkasumas beekamtii kennuudhaan kanneen immoo umrii guutuu isaanii hojii aartii Oromoo keessatti hojjechaa turaniif beekamtii kennaa kan ittiin ture sirna ho'aa ta'een kan gaggeeffamaa jiru weellisaa Haacaaluu Hundeessaa hojii aartii Oromoo keessatti hojjete biyyarra darbee Afrikaarras darbee badhaasa guddaa aartii addunyaa keenyaa kan ta'e Giraamii awaardii irratti bara faranjoota 2021 keessatti addunyaan keenya namoota muuziqaadhaan hojii guddaa hojjetanii dhaban keessaa maqaan isaan kaafameeti kan ture
awardi wangur gudda kan sai tikubbi sudaf awardi makacalu hunde sati gagge fa mekanaret indesa musika cima barakana tawda welisa anis gabi welisa cima barakana tawda welisa keon nagasa welistu cimtu barakana tawda welistu tigist fanta hojishi harawa akasmas hoji gurgudda hoje chuda dalotaf arkeromotif ge gudda tabatani kandarban kanaka welistu sittina dabalate akasmas dawara gasafi namo tasadi core awards je chuda bifa addati badasa kenneti kanjuru kanan dabalatati badasa umri gutu isa marsa jalqabati welisa ali birra dabalate doktora kabaja akasmas welisto tan gaftot arkeromo kesata jurgudda jetani badarbe badasa kenisa ka yadatamu kan barakanati fis badasa umri gutu keset akasmas deme core award je deme kenne namo tasadi badasa kashi kuma dibata kofi kuma shantama kenudani jamare ya likse ilmo kanani jamare ya bilile wafina wani kanarga siaradani kangurmu sibarbadani bagamade dia bayin gamade do bayin gamade inni guddan kan gamade sezona acalu dan badaf mun kuma addago da bakka badasa kanaf kanaf mutu guddan natta dagami walalo fi dalo danis badafa mukot welisa cima barakana ta ukan kot wan dumano kasit tadame wujette damatin kan komo kan badasa nagese to tawsatmo bayin gamade acalun modeleko kanittin okare da sirba acalu isanan ofden dise isanan akit walalo fi dalo wujete baratte isan akit yedale sa modele kan ko baka fakene goratte kara arti kana to be akatmo min kawu kan ko to ga mu chugudda to ta daga mai baye family amana go gudda kana ragadde mo a kam ta kana jeddo ga de kama da ko wanna mashakisu mate samarran sase shadle sase samarran sase samarran sase aposto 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 magala di tu duga arra argera acali nundune uteji sal sindune ndullomo majirata atalun desa awardi kana bai e galate majeda atlana isas bilu gafa isin bilu taka tinuri fanne mitu beka isinu bilte studio rana yante wana kana kana tudira jennan an wan jedun qabu amma galate ma isin jeda adu wa awardi kun asirat indabatu afrika aba international yakagau this is the africa ratia bagayu shakin kabu galatuma sinjeda hatalun gota romoda baye sinjaratta betam na minnodo betam na minna kabro fatari amlak nafsun imarillen kedagagoch gunne yanubillen sanni moti kominaf kominaf anwa wahi siu batisa sanni moti kominaf kominaf anwa wayi sibatisa nafil bilte loko fajette du bisuma dita matita mama madita online sente anana lalte gafiro de bisuma dita matita mama madita hello je cheko famadita tole je cheko famadita na onna chis onne onne go sacalu nafi onne nu fda barse chu badas kan nami fda ti undinu onne ka onne ka kabat ak ful duradem ak wanto ki soda ne nu onna chis ay chu ful durana dem sisa kanafi baye ke si go nagamade acalu ndesa onne anipsuni onne sati ni sacalu ndesa nam onnae garte kawan to kisodan ka confidence kam kawan godu fedelle garte dubat ndebin anami to kolle nis do wundan den wana kanat ankarani si nipsuf awardin kunammo awardi sa wan ta efi legacy nisa namakenna kana da bars jolle ngaduftu le wan ka yofdatti inon nofti wan israti baratsun ummatat gar gamul nistechu kanafi wan baye nam fayedu umma artisti gaduftu le fi waan baaye fayyadu awardin kuni akkan jade kanam si sanije damo algagga jade mal gaggani tabboranata kum manayati jolle didikko tabata
الگگای آموسی الگتوم پی آموسی توم پی مورای آموسی مور کلی آموسی کلی اربای آموسی ارب دیکا آموسی ارب گودای آم کگار رای آموسی کگار جلای آم علمان گل گلاندای تو کیسو آهای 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 اکنش چاکیو مرسا لمفا دمی توربان اوگی آرتی رماچی سا توری درگوم سی سا توری میرا هاوی گودا آواسا کیسیتی اومی فی akasumas imoo yaadannoo gooticha aartii oromoo kan ta'e akkasumas qabsaa mirga dhala namaa kan ta'e aartistaa Caaluu Hundeessaa guyyaa yaadannoo waggaa sadaffaa isaatis hoteela Skyilaayit Itoophiyaatti bifa baay'ee ho'aaf bareedaa miidhagaa ta'een sagantaa nangammaa simpiraan gaa ture kana fakkaata daawwattoota keenya hundaa'ochaan turtaniif isin galateeffanna.